Feesbuukiin hadha na mirqaanse. Qaamaan galuuf daqiiqaa 40 haga si abbo mirqaana asirratti bayaan hiriira. Oo mirqaana gaakkina laala. Aanan jaalala barsiisaa. Amma sa'aatii qaanaati. Abbaan kiyyaa yoo hin beekamu. Bluetooth mode. Maali qaanaa jira waaqa jira. ፍቅር ማለት እንደዚህ ነው። ምሽታችንን አታበላሽብን። ሂጂ ሂጂ። አቤት ፍቅር! ቃናም ያይ ሰው ፍቅር ይለምዳል። በእናትህ እኔ ብትሆን ምን አለብሽ? Tiyya osoo taate maal qaba? ጽዳት ቢሮ ውስጥ ልትሆን ትችላለች። Aboola lakka jirtu. Dhugaa Rabbi abbaan qaanaa kan nu bane nu bane be. Jaalala akka itti barannu nutu beeka. Inni bareeda dhugaa Rabbi. ሙዚቃውን ከፍ አድርጊው። ከፍ አድርጊ፣ አዎ ከፍ አድርጊ፣ ደበል። Kasaatii kana bilbilu qaanaa irraa eegu. Gowwaa jedhi eenyu sirraa kaase. ሙዚቃውን መምታት ፈልጌ አትፍራ፣ የኔ አባት አለልህ። እሺ Aboo qaanaa laalaa irra nu dhiisu kun amma yoo dhufe jana jeequ malee maal qabu? የሉ ሰራተኛ ነኝ። ድርሻ እባላለሁ። ተረጋጊ፣ ተረጋጊ። እዚህ ቤት በር ላይ መሰወር ለማሳወቅ ነው የመጣሁት። ከምን ከድሮም ነው አንዴ ስሚ፣ ይኸውልሽ እሷ ሄዳለች። እዛ ሆና ምንም ልታደርግልሽ አትችልም። ገባሽ? እስኪ ዋጥ እንጂ ያ ልጅ ልጄ ጠፍቶ እንዴት ውሃ ይጠጣልኛል? Dhugaa Rabbi dhugaa. እባክሽ የተፈጠረውን ነገር እንድታስረጂኝ ነው። ካለበለዚያ የት ምን ታጅባል? በመጀመሪያ ተረጋጊ። ገና 5 ዓመቱ ነው። ከትምህርት ቤት ፊት ለፊት ነበር። ከዛ እኔ Kunni akka maana jedhe qoy qaanaa laaluu filaan. አቡሽ Aboo nu adii fidaa. ለምን ከዚህ አንስተው ወደ ዶሮ መሄድ ነው የፈለከው? እኔ ወስድሃለሁ። Aboo qaanaa laaluu jirra nu dhiisaa kaa. Qaanaa laaluu jirra. አዲሱን ዓመት ቤታችን ነው የምናከብረው። ደስ ይላል አይደል? Olaantichi hawwaasni taphaalee ነበር. Dhufe kun amma gowwaan televezyiinii na dhorkuuf. Maaluma isa godha? Bilbila irraa kaasuu dide. Amma kun dhufe xaanaa na dhorkuuf. Abbaa hin taane. ለዚህ ምክንያቱ ባለቤቱና ለፌ በናሜ ጊዜ ጥሎ መቆየት አለመቻሉ ነው። በጣም ሰው ነበር። ምንም እንኳን ብዙዎች ቢለምኑትም Aboo sa'aatii qaanaati. Qaanaa laalu jira. Nama qaanaa laalu. የማይታሰብ ነገር አደረገ። ወደ ቀና ተቀናቃኞቹ ሊጉ ዋንጫ እንዲያነሱ አንድ 12 ወራት በኋላ ወደ አያክስ አሰልጣኝ ተመለሰ። Aboo maqaa gowwaa kana qaayitaati. Mi'aati galgala galgala laaleeti. Sa'a tokkorraa yeroo azaanni bahu sanirraa uummanni gara deematan azaana dhiisee. Uummanni gara salaataa deema, ati ammoo gara qaanaa deema. Gara qaanaati sa'aatiin akkas. Rabbiin uumaa jechuudha. Rabbi gaafa san kaata rabbi. Yaa Rabbi! Sochiin waa haasa'uun hin danda'amu. Hin danda'amu. Ala rafi kaa gabbaye. Kana. Rabbi karaa keessatti taphate kana maal godha? Maal godha? Kana maaltu maal goota qorqorroo danda'amaati? Maal godha sochiin maa mataa qulfina seeta? Nama mataan banaati. Nama yaadu. Yeroo 3 4 jaalalaan uffaan abaatoti qorqorroo qabadhu olii gazoore. Kanaa namee buqqurate. Sobee itti ho'i kana dhiiftee waan habashaan dhumte jala deemtaati. Waan uumtan beese waan uumtan beektanii osoo waa uumtaniiti maa rakkoo. Wallaahi waa uumne waa hedduu uumne. Maal uumtan mee nutti hima. Wanti uumne moo Oromiyaa bilisoomsine. Isin qofti monoollee isin waliin. Ma ati kana jala yoom kaate? Oromiyaa ka bilisoomsitan maqaan Itoophiyaa isin waliin jiraalee. Halkanii fi guyyaa illee ati kana malee simaa waa feesbuuka irra poosti gootu arge si waa sheer gootu arge. Guyyuma tokko waa'ee feesbuukaa Waa takkitti atiin kun gammaa sammuu tee tanatti siin galle. An bilbila tana taphitadheef ofii itti fayyadamuuf nama sheera godhee guutuuf miti. Ma kanarraa maal faayidaan kinke? Lakki bilbila kiyya irratti sheera godhee bilbila guutame horii jala. Sheera addunyaa goota malee bilbila kan kee guutamu malee. Akkamitti guutan? Dursii baradhu gaafa nu baradhu siin jedhu saniin dittaata. Guutamu. Osoo baratte osoo gaafas baratte maal sii qabu? Amma dhiisi abboo. Si argine amma. Ayi carraa kee. Si'uu carraa kee. Yeroo an 4 5 ulfaana hiriirsisee deemuun jaalala baradhee ati kompiitaruma baadhuuti Oromoo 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 akkana deemtaa ibsa Oromoo Oromoo Oromoo. Barka sammuu kan kee gowwaa Ni amma beeksisni dhumataa kan dura obsi. Amma beeksisni dhumataa ni haasa'u kan dhiisu obsi. Beeksisni dhumataa maal dalaita? Maal dalaita? Kunuuti deebaa achiraaf. Laal. Hubadhu mee. Maal jedha kun dubbisne? Maal godha maal mataa qulfa ijji waraadha. Ayaa godha. Amma ni agarta. Maal godha kanarra? Bluetooth mode. Televezyiinii keenya buluuta barate. Osoo kana beekte maal siin sila malee sammuu si dalayte har'a maal goota? Akkasitti aanaallee buluuta wallaalle. Aanaa bultoo ilaalta amma. ከሀብት ጋር ተያይዘው የሚመጡ የተለያዩ ነገሮች ሲኖሩ ሁሉም እንደምናስበው አዎንታዊ ላይሆኑ ይችላል። Aanaa amma booda bultoo ilaalta. Bluetooth mode. Buluuta wallaala bas. Nagaatti olillee hin dhabne. Buluutoodhaan alallee taa'ee ilaala. Seera gowwaa wayi waa beeka. ጀርባ ያለው ምሳሌ ሰዎች Maal gowwaa buluutoo televezyiina keenya irratti. Argatte. የበለጠ ሲያጠፉትን ገንዘብ መጠን ይቀንሳል። ባህሪያቸው ለምን እንደሚቀየር ለማስረዳት ይሞክራል። እንዲሁም አንዳንዴ ተንታኞች የባለጸጋነት ተጽዕኖ ራሱ Maal dhagaa? Sagaleen. Abboo kottaa gara qaanaa deebi'ame. Qaanaa yoo ta'e waa irraa argan. Qaanamu jaalala. Jaalala malee jaalala kana irraa maal argatta? Jaalala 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 jaalala. Akkas taanaan hin koottu kaa sirba Amaariffaan jira hin caffarta. Mee jaalala biyyaa yaati. Biyyaaf yaadi mee jaalala biyyummaa, jaalala namummaa, jaalala. Biyyi bilisoomte kana booda maal yaaddaaf? Jettu kana mee jaalalumatti jettu kana garraa maal dhabne isaa nuti? Biyyi bilisoomte kanuma caali maal yaaddaafat? Mee biyyuma kana maal godhuuf? Biyya moo? Biyya amma bilisummaa bilisoomte wayyaanee jalaa baane. Si eeggata. Irrisi. Garuu itti kun Rabbi gaafa gowwaa uume. Dhugaa rabbi gonda kana keessa waa jiraachuun oolanii. Gowwaa rabbi gaafa uume katti wajjin rakkate. Fiilmi maali jira? Otobee waa nyaatanii? Maal irra wanta fiilmiin dhaqqe maal fa'a? Fiilmiin hadda wal qaxarqaxan kaa jaalalliin dhuftee. Aboo jaalaladhaa osoo argite dhugaa rabbi ilaal algaa kanarra fasha jettee qullaa rafte qullaa. Maal fa'a argite maal irraa fa'a baratte? Qullaa ciisuu baradhe. Qullaa ciisuu. Gadaa jijjiiramte. Gadaan si biratti. Ana biramu. Ati quban qabdu gadaan akka jijjiiramte. Quban qabdu iyyuu. Jijjiiramte gadaan si. Wallaahi duubatti hafaadha. Maal fa'aan jijjiiramte? Surree dura adda godhatu amma jaalallee dhantii wajjin surree 5 bitannee godhannu. Ta wal fakkaattu. Surree deddeebitanii moo? Surree deebine jaalala qaanaa haa ta'u qaanaa irraa maa wayii qabaatan asin jirtu ati. Mana jirtaati manuma jirtaa. Rabbi dhugaa siin jedha. Ati Oromoodhaani? Qorqoorroo kana baattee hin deemin. Si balleessaadha. Si gowwoomsaadha. Dhugaa dubbachuudhaaf waa takka qofa sitti himi. Mee ati akka nama tokkoo akka nama eenyummaa karaa keenya as deemu wajjin deemna. Maal goonaa anaaf ati yeroo hunda waan biraa dhabu. Mee karaa waan biyyummaa, namummaa. Ati amma abboo wareen maanti kun nama cufa. Nama cufa. Waa'ee fira. Namuma cufaa jedhe namuma cufa. Mee yaadi mee san laqqisi yaadi. Yeroo hunda kan wayii garuu jaalala namummaan qabdu barate. Fagoo deemuun duratti mee anarraa eegali jaalala jettu. Narraa eegali? Dhiira moo? Mera seera gowwaa akkati kolfu. Gowwaa. Yaa waan qabaan nara keessatti dhiirri jaalatamti jedha. Gowwaa akkati kolfu. Rabbi si godhe dhiirri akkamii jaalatamti? Jaalala lammummaa, jaalala obbolummaa, beeyta garuu. Garaan na dhukkubee osoo si kolfu. Rakkoo feeti maal godhan? Rakkina kee beeyta? Rakkina kan akka ta'e beeyta? Rakkina waan kee akka ta'e beeyte? Jawaar moo? Isaan seene koo Jawaar. Waan amma duras wanti nuti jiru. Waan mootummaatis Jawaarii bee. Sossobaa jiru, sossobaa jiru. Warri abbaatii gadaatti illee sossobaa jiru. Maal godhas keessa? Sossobbii illee hin.